yeroo nama keenya akka shunkurtitti kitifaasan turan san keessatti yeroo namni nu baqachaa ture san keessatti harka kiyyaan kan hin galmeessee itti erge qeerroo 1330 kaffaltii tokkoon maletti wallaansiisee ture. Tana qofaa miti. Halkan tokko yoo an bilbiluufi mucaa tokko qaama hormaatarra dhaame kafincaan baafachuu hin dandeenye ofiin akka narsiititti bira taa'ee irraa baasaa ture Kabiir Huseen. Abbaa qeerroo ture jazaa guddaa nurraa qaba jechuudha. Gaafa irreecharra nama kenna fixan gaafa irreecharra nama kenna fixan bilbila banaan odoo an sodaadhuuf joolleen lubbuun hafte akka hin dhumne dafaa gannaa ergaa jedhin jedhe. Kabiir Huseen nama akkanaa ture. Kabiir Huseen nama akkanaa, nama guddaa, nama ummata keenyaaf waan baay'ee hojjete, nama ummata keenyaaf dalagaa guddaa hojjete. Takka kolfaa takkas ni hima. Biyya alaa dhufee wal agarreetti yeroo asii qeerroon qabsootti turte san keessatti odoo naaf inni hojii teenyee Dr. Guddataan nu bira jira. Anala taa'ee waa babarreessa. Odoon achi taa'ee waa babarreessu qabeenya isaa ijoolleen gubde. Ani hin beekne nan maxxanse. Booda yoo laalu qabeenya isaati. Rifadhee dhaqee dhiifama gaafadhe. Jawaar naan jedhe ummata Oromootiif taanan qabeenya kiyyaa anu haa gubadhu naan jedhe Kabiir Huseen. Nama akkasii ture Kabiir Huseen. Nama akkasii ture Kabiir Huseen. Nama guddaa dhabne. Nama dhabne, nama lafee qabu dhabne, nama dhuga qabu dhabne, nama oromummaa qabu, nama qabeenya isaa qusachuu qofa osoo hin ta'in hayyummaa isaatiin waan beekuun gaaf tokko osoo ofiin jedhin akka mukaatitti goggogee nulatnee bareennee mataa ol qabannee akka deemnuuf gootota asiin nugaan keessa waan ta'aniif Kabiir Huseen Oromiyaa fi Oromoon bara baraan yaadatti wanni handaamu ilmaan isaaniitiif maatii isaaniitiif hiriyoota isaaniitiif munni isaan dhaaban akka hin toolagne hospitaalli isaan dhaaban akka hin jeene akka hin cuqamne hawwiin isaan Oromoof Oromiyaa qaban utuuba akka hin deebine tana amaanaa isiniin jaa Rabbi isin haa jajjabeessu. Kabiir keenya abbaa kiyya Rabbi jannataan haa qananiisu. Taaddasaa Birrutti haa dabalu. Elemoo Qilxuu